Hello to you all. I'm Addis Ababa with OBN English News. The week-long annual conference of ambassadors, consul generals, and director generals of the Ministry of Foreign Affairs is well underway. State Ministers Dr. Marcos Takle and Ms. Ruth Zemana will jointly lead the panel discussion to shed light on significant progresses and challenges of the ministry in our diplomatic missions. The subsequent discussions will also concentrate on contemporary regional, global, and geopolitical issues affecting Ethiopia and its neighbors, reviewing our economic diplomacy venture, as well as diaspora engagement in country development. Currently, Ethiopia maintains 46 embassies abroad, as well as 14 consulates, according to the Ministry of Foreign Affairs, FBC reported. A Malian delegation has shared the best experience on documentation from the Oromia Anti-Corruption Commission, Akililu Gabriel presents. A delegation of Malawi Parliament members and the Ethics and Anti-Corruption Commission workers have visited experience of the Oromia Regional State in terms of personal asset registration and documentation. Commissioner of the Oromia Ethics and Anti-Corruption Commission, Abebe Kabede, said that his bureau has shared its good experiences in registering and documenting personal assets. The major experience that they have taken is that exactness of the resource in the process of the registration, the way we hold our files and structure of the commission. Commissioner Ababar said that the commission has also got good lesson from the delegates on how to make legally responsible those who refused the registration. Director of Malawi Personal Asset Registration and Publicity, who is also head of the delegation, Christopher Tikula, said that they have got good input from the experience sharing event. Various segments of the society in Finfinne City vote to contribute their share in combating illegal migration. International Migrants Day has been marked in Finfinne City. Oluma Baina has the details. Many Ethiopians have been suffering from illegal migration. Many people died in deserts and oceans due to illegal migration. International Migration Day is celebrated to create awareness among the migrants. Labor and Social Affairs Bureau of Finfinne City has celebrated International Migrant Day. Some participants of the event say that they have been working with government to reduce illegal migration to different countries. We have to advise our children not to migrate, nothing they get from abroad. If they work hard here in the country, they can be benefited. It is impossible to think that everything is good at abroad. Elders should advise their children. There are many people who left outside. Many Ethiopians were displaced from their land and became lunch of oceans. Head of Finfinne City Administration, Labor and Social Affairs Bureau, Alamnesh Paolo, said people should move to abroad in a legal way. In Ethiopia, there is a proclamation about overseas travel. That is proclamation number 923 per 2008. Therefore, anybody can travel to foreign countries in this legal framework. Elders and concerned stakeholders should play their role in advising the young generation to prevent illegal migration so as to save life of our nation. It was also said that Finfinne City has also rehabilitated 7,500 people returned from migration. On the event, elders, Finfinne City police officials and other segments of the society have participated. The event was celebrated for 16 times in Ethiopia and 18 at international level. The third phase of the Urban Food Security Pilot Program will be launched next month, said the Federal Urban Job Creation and Food Security Agency. Ethiopia launched implementing a 10-year Urban Food Security Program in 11 cities and towns across the country 2 years ago. More than 440,000 people have so far benefited from the first and second phase programs. Solomon Asafa, Deputy Director General of the agency, told FBD that preparations have been finalized to begin the third and last phase of the program in 6 cities next month. It will be launched in Addis Ababa, Mekele, Dese, Adama, Hawassa and Redowa with $3.9 billion budget. The third phase will benefit 141,000 residents. The Urban Food Security Program was launched with $300 million secured from the World Bank and $150 million allocated by the government of Ethiopia to benefit 604,000 beneficiaries.
The Gidabo Irrigation Dam project, which was built at a cost of more than 1.1 billion birr, will be inaugurated next week, January 22, 2019. According to the Ministry of Water, Irrigation and Electricity, the dam, with a reservoir capacity of 62.5 million metric cubic, is located between the Oromia and Southern Nation nationalities and people regional states and will adequately irrigate 13,425 hectares of land, the Ministry said. More than 10,000 farmers and over 192,000 unemployed youth would benefit from the irrigation scheme. It is also expected to attract agricultural investment to the area. According to the ministry, the completion date of the project was extended due to design changes. The dam, which has a height of 25.8 meters and length of 335 meters, was built by Construction Works Corporation, and Construction Works Design and Supervision Corporation participated in consulting. The construction of the project had created 1,072 permanent and temporary jobs, INA's website reported. Deputy Head of the Oromia Agriculture and Natural Resource Development Bureau, Ndalkacho Tafari, said natural resource conservation work should be sustainable. A month-long basin development work has been started in three districts of RC zone. Lata Teresa brings us the details. Natural resource conservation campaign, which lasts for a month, has been launched in two districts of RC zone of Oromia Regional State. Farmers of the Dota Hetusa and Zoai Dugda districts in the zone said they are highly embarked on natural resource conservation work. They state that they have begun to enjoy the fruits of natural resource conservation activities they carried out over the last years. Previously, soil was used to wash away due to flood, but now the problem is being addressed. Head of Natural Resource Unit with RC Zone Agriculture Natural Resource Office, Dejenewal Desembet, underscored that the natural resource conservation work would be undertaken to develop 498 basins throughout the zone. Previously, due concern was not given to quality, but this year we are striving by giving due attention to quality work. Experts have also taken training to accomplish the task properly. Administrator of RC Zone, Abadir Abda, stressed the need to work hard on natural resource conservation, what he said is crucial for economic independence. Deputy Head of Oromia Agriculture Natural Resource Bureau, who is also head of the Natural Resource Department with the Bureau, and Ndalkacho Tafari, said natural resource conservation work never stops, thus it should be sustained to rehabilitate the environment. Since we use soil, water and forest, natural resource conservation work never stops. It is what we are in charge of doing it frequently. Our ultimate goal is rehabilitating the once damaged environment and then improve our life through increasing product and productivity. That brings us to the end for this news edition. Thank you for watching and have a nice time with the remaining OBN programs. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii malaammaltummaan farra guddinaa, farra dimokiraasii fi farra mirga dhala namaa waan ta'eef gamtaan ittisuuf waliigalteen farra malaammaltummaa bara 1995 mallatteeffameen guyyaan kun guyyaa farra malaammaltummaa jedhamee kabajama. Itiyoophiyaanis miseensa biyyoottan waliigaltee kana mallatteessanii waan taateef akka biyyaatti yeroo 14ffaaf akka naannoo Oromiyaatti immoo yeroo 13ffaaf tibbana kabajameera. Sadar
akka oromiyaatti adaama galma baagadaatti maree paanaaliitiin kan kabajame guyyaan farramadaan maltummaa eebba abbootii gadaatiin eegalame. Naamusa gaarii dagaagsuun malaammaltummaa haa ittis nu dhaadannoo jedhuun guyyaa farra malaammaltummaa kabajame kanarratti koomishinarri koomishinii naamusaaf farra malaammaltummaa naannoo Oromiyaa obbo Abbabaa Kabbadaa dubbii dubbataniin malaammaltummaan hanna gurmuun raawwatamu jedhan. Biyya keenya siyaas dinagdee misoomaa fi dimokiraasii gaggeessuuf erga filatte gadaan sadii dhumee arfaffaa keessa jira. Bariisaa ragga'uu heera mootummaatii kaasee gufuu sirna kanaa ta'a kan jedhamee tilmaamame kiraa sassaabdummaadha. Kiraa sassaabdummaan haala malaammaltummaa deessu jedhamee ture. Akka muummeen ministeera keenyaa jedhanitti lamaaniifuu maqaa tottolchinee waamurra hanna yoo jenne filatama. Malaammaltummaan hanna namooti baay'ee hidda walitti hidhatanii raawwatan waan ta'eef walxaxaadha. Kanaaf hanna gurmuun raawwatamudha jedhama. Balaa sirnaa ta'ee baroota hedduu kanaaf haasa'amus rakkichi hin maqiin ture ammas uummataaf mootummaatti dhukkubbii mataa ta'ee jira. Dhukkubbiin kun qoricha dhabeetu hin taane kan dhukkubicha oomishes kan dhukkubicha dhoksee tures qaamuma balaa sirnaati jedhee moggaase waan ta'eef mootummichi irraan fayyadamne ture. Dawaan dhukkuba kanaa hooggansa keessoosaa sakatta'u uummata fayyina mootummaatiifis tumsu akka ta'e immoo tarkaanfiiwwan mootummaan jijjiirama yaada mo'ataa qabatee aangootti dhufe dhiyeenya kana fudhachuun jalqabe ragaadha. Pireezidaantii itti aantuun mootummaa naannoo Oromiyaa fi qindeessituun kilaastara hawaasummaa aadde Xayyibaa Hasanis sirna kanarratti argamanii haasa'aniin malaammaltummaan madda rakkoo waa hundaa ta'uu akka danda'u himan. Malaammaltummaan biyyoota addunyaa hunda keessatti dhufuu guddaa walabummaa biyyaa fi birmaddummaa uummataa erga ta'ee oolee bubbuleera biyya keenya qofa keessatti osoo hin ta'in addunyaa irratti dhimmi malaammaltummaa rakkoon malaammaltummaan hordofsiisaa jiru biyyoota addunyaa irratti illee yeroo ammaa ajandaa ijoodha. Malaammaltummaan rakkoolee dinagdee hawaasummaa fi siyaasaa fiduudhaan biyya tasgabbii dhabsiisuu duudhaalee dimokiraasii fi bulchiinsa gaarii akka badan taasisuu keessatti hojii guddaa yookaan hojii hojumaata badaa hordofsiisa. Kana malees malaammaltummaan rakkoolee adda addaa kanneen akka shororkeessummaa, godaansa seeraan alaa, qoricha sammuu nama adoochuu, daldala seeraan alaa, daddabarsa ilmaan namaa, faalama naannoo fi kanneen biroo kallattii adda addaatiin hammeessaa biyyaaf uummata sadarkaa olaanaatti kan miidhudha. Walumaa galatti malaammaltummaa fi hojumaatni badaan gufuu siyaas-dinagdee, hawaasummaa, ijaarsa sirna dimokiraasii akkasumas bu'uura rakkoo bulchiinsa gaarii fi ka'umsa dhiibbaa mirga namummaa ta'umsaa sadarkaa idila addunyaatittis kan hubatamedha. Guyyaa farra malaammaltummaa kanarratti hooggantoonni biiroolee Oromiyaa, pirezidentoonni yuunivarsiitii Oromiyaa keessa jiranii, kantiibonnii fi abbootiin gadaaf abbootiin amantaa argamaniiru. Hirmaattonni kunniin akka irratti mari'ataniif koomishinii naamusaaf farra malaammaltummaa naannoo Oromiyaatti qindeessaan garee barumsa naamusaa obbo Mohaammad Bakiriitu waraqaa barreeffamaa dhiyeesse. Waraqaa barreeffamaa maree paanaalii kanaaf dhiyaateenis akka ragaan foorumii dinagdee addunyaa irraa dhiyaate jechuun obbo Mohaammad ibsaniin biyyoonni addunyaa doolaara tiriliyoona 2 fi biiliyoona 6 yookaan galii oomisha waggaarraa 55 waggaa waggaan malaammaltummaan dhabamuusaa dubbatan. Haaluma walfakkaatuun waggaa waggaan doolaarri tiriliyoona 1 ol abbootii qabeenyaa kiraa sassaabdotaan saamamaa jiras jedhan. Qabeenyi olitti ibsame kun qabeenya Afriikaan waggoottan 50 oliif deeggarsaan argatte kan caaludha. Akka Itoophiyaattis saamichi baajata kaapitaalaa irratti raawwatamaa jiru hanga sharafni biyya alaa dhabamee yookaan hanqinni uumamee biyyattiin maxxantummaaf saaxilamtutti deemamaa jira jechuunis obbo Mohaammad Bakiriin kan himan. Aadde Xayyibaa Hasan barreeffama dhiyaate kanarratti hirmaattota mari'achiisaniiru. Hirmaattonnis rakkoo malaammaltummaan
biyarrangeevi gaajiru ibsun wanna falata ajedan yaadaaf gaaffin eesaniru jeekum seddo garagara tumamu biya kana yolalle wanna hunda kallatti hunda waranni baname labsin baname jeekum si baname maddisa kan kraisa sardumma isa sera male badade kana radanga oromiya kallatti garagara da warana nutti banajiru kan kanafu buurarra eddo kana goksa yondem bofata koyo ajesan ege sauru kutan faidan ka mata saru kutani eddo summi jiru san barbadesu summi san barbadesu dalota kada bachun dande ni omishu ko gaye dalota kana jechu kanafu wano jenno jenne gaye kenya bani sadarka undet sadarka saniton denne ugadu bachu adem sikun biye kenya kesa tirakko gudda akata rakko dalota akata walitti buin sagara garati fille balbala gudda akasa kunutti mulisa kanafu ani namna zirkun tagenye galoso ani leo fitti qabela le hundi kenyo fitti qabela institution in toras ziran kun odo cimani chala rakko kana go tiqqate hirisu indandenya tokko kana hawasa goruda hawasan eru kennudan raga bawudan wata kasudatu amannan jecha raga fa aman akka barbadet wanna mannef ragalle numba odo be kuma fannama walla baje dawante kana fuud imiche kana hawasa goduna ni baye murtesata gadibune hawasa keset qabso kana parti qabso kana hawasna katau taasisuda sanina latimoyo eru hawasni ken raga hawasni bawsun amma dumatit galma argam sisne yo hojenne bua barbaachisate fidu dandenya wanjerun qaba zabana harra kana kesatti yeronu nugursuti jiragartani yo gurfamne jenne yeronu gursu jira worre duran saman amma birrisani esakenye jidani garin naqe ko shasha kesatti gatu jira garin tuoli gadi fuude de mu kharati qabamu qabama jira yeronu sabasan jiru gartani yo kunun gursin wuntibiran gursun nandaw kanaf namni duri yo gartani wanto ko jete jede ilman ko tifan wago da jeda ilmani wago chu jechun wantul to jechu senan gari da namadubachu male ilmani karantane manajarani